Qaammeen lama guyyaan riifoormii sagantaalee garaagaraatiin kabajameera. Akka magaalaa Finfinneettis biiroon Public Service misooma qabeenya humna namaa, biiroo dargaggoo fi ispoortii magaalichaa akkasumas hojii fi kalaqaa waliin ta'uun bakka hojjettoonni isaanii hunda argamanitti guyyicha kabajaniiru. Hojjettoonni guyyicha kabajanis bara darbe tajaajila fooyyee kennuu himuun bara 2017 hanqinoota isaan mudate furuun maamiltoota isaanii gammachiisuuf qophaa'uu dubbatu. 2017 kana waan gaarii hojjenne dabarra jennee waadaa galaa jirraa jechuudha. Qophii nu jirru baay'ee qophoofneerra. Namooliin keenya warri afaan garaagaraa hin dandeenye isaaniif tajaajiluudhaa fi mataa kootti immoo qophaa'een jira. 2016 bajeta amat. በሪፎርም በርካታ ስራዎችን ስናከናውን ቆይተናል በረበጀታ 2016 ሪፎርሚ ከሰተ ጂሌ ሄዱራ ወቻቱ ሬጅራ ከሰቱ ከነተ ያይላቲኒ ዋወን ቀበተሞን ገልማ አኒሩ አንቂኖተ ሙለተንሞ በረበጀታ 2017 ስሬስኒ ከነተ ያይላ ከኘቲ ማሚሎን ነከቁፈን አከገመደንጎቹፍ ቆፖፍ ኔጅር Sagantaa kanarratti kan argaman sadarkaa ittaanaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti hoogganaan biiroo hojiif kalaqaa obbo Xiraatuu Bayyanaa guyyichi siivil sarvaantiif guyyaa addaa ta'uu himanii bara baajataa ittaanutti kaka'umsa olaanaan hawaasa tajaajiluuf of qopheessuu qabnaa jedhan. የዛሬው ቀን ለእኛ ለሲቪል ሰርቫንቶች የተለየ ቀን ነው። ጉያ ነራ ኑ ሲቪል ሰርቫንቲፍ ጉያ አዳቲ ጉያ እቲ ተጃጀለ በረከና ከና ቱሬ ኦፍ ኢላሉ ፊ ከን በረ እቲ አኑ አማናሙ ማን ተጃጀሉፍ እቲ ኦፍ ቆጴ ስኑዳ ኑ እቲ ተጃጀልቶኒ ማና ሆጂ ሞቱማ ኢሰብራ ዮዴምኒ ተጃጀለ ማታና ከናፍ ተጃጀለማ ኑ ብረ ዱፌ ሚራ ሰናን ባክ ኦፍ ቡስኔ ከኮም ሰጋሪን ተጃጀሉ ቀምና በረኩማ ለማፊ ቁደቱርበቲ ተጃጀለ ከኛ ፎየስኔ እቲ ቁፊን ሰማሚላ ደበሉን በዳፈሙ አከደንዴኙ አብዲ ጉ Hogganaan biiroo dargaggoo fi ispoortii magaalaa Finfinnee obbo Balaayi Dajan akka biiroo isaanii fi biiroolee dallaa isaanii keessa jiranitti iddoo hojii mijataa taasisuun jalqabame jajjabeessaa ta'uu ibsanii rakkoo bulchiinsa gaarii fi hojmaata badaa uummanni kaasuuf deebii kennuuf bara 2017 xiyyeeffannoon hojjetamaa jedhan. Sadarkaa kantiibaa ittaanaatti hogganaan biiroo Public Service qabeenya humna namaa Dr. Jamaalu Jambar tajaajila hawaasni barbaadu saffisaa fi akka qabeessa taasisuuf hojiiwwan riifoormii gaggeeffamaa tureen bu'aawwan qabatamuun galmaa uumuun bara 2017 hanqinoota hojii keessatti mul'atan sirreessuuf hojjechuu qabnaa jedhan. Inda hagar batalayaayu zarfoch safaafi riifoormi siraawoch tasartawaan. Akka biyyaatti dameewwan garaa garaatiin hojiin riifoormii babal'aa ta'an hojjetamaniiru. Kanneen keessaa kan xiyyeeffannoo argate riifoormii siiviil sarvisiiti. Hojii hojjetame kanaanis bu'aa gaariin argamaa jira. Bara 2017s hanqinoota mul'atan sirreessaa kenna tajaajilaa sadarkaa isaa eeggatee fi saffisaa ta'e uumuuf hojjechuun barbaachisaadha.